YouTube OMN subscribe goda. YouTube OMN akami subscribe got. Tarkam fi wonar mangadi hordofa. Jelka ba emaili qabachu qabdu. Emaili qabdu tana nemmo amuma subscribe gochu dandes. Bilbila harka yokin computera kessenira subscribe gochu dandes. Jelka ba YouTube demtu. OMN jechu dan kube sadan qofa barresun jelka. Battalum OMN jechum barresun okay jettanin OMN ni walitti batu. YouTube Kenya fi video wan OMN agartu. Ammas dakati bakka logo OMN agarsisu chukasa. Dabramo subscribe bakka jettu chukasa. Am hordofa yokin subscriber OMN taatan jechuda. Mallatto bilbila motuka. Mallatto bilbila tukun Odesi Oromia Media Network. Waita tamsaw hubachisi yokin notification akka isin bira gawuf isin fayyada. Asuma cina mallatto join jettu chukasu dan misensa OMN taun jiat dollara tokkorra egale OMN nif busu dandesu. Odeeffannoo wayitaa fi sirrii argachuudhaaf OMN hordofaa. Miidiyaa keessa waliin waan dhaabbattaniif yoomillee galanni keenya dachaadha. OMN ijaa fi gurra uummataa. Muddee 25 bara 2023 kabajamoo daawwattoota OMN hordofuun hangafoota adoomu. Deetaa ministeera nagaa Itoophiyaa kan biraa Itoophiyaa baqachuun isaa dhagahame. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa Aanaa Guduruu Magaalaa Baroo keessatti Haliillaa Diroonii Har'a ganama raawwateen namoonni 8 ajjeefamuu maddeen himan. Wal waraansa waraana mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo jidduutti adeemsifamaa jiruun godina Arsii Aanaalee Shirkaa fi Xiichoo gandoota garaagaraa keessatti miidhaan qabeenyaa fi lubbuu hawaasaa nagaa irra gahuu maddeen himaniiti jirum. Godina Qeellan Wallaggaa Aanaa Daallee Waabaraatti humnoonni mootummaa ilmaan keessattuu miseensa waraana bilisummaa Oromooti jechuun haadholii fi maanguddoota hedduun dararaa jiraachuun dhagahame. Godina Qeellan Wallaggaa keessatti sababa dhibee busaan hanqina nyaataa fi dhibeewwan biroo dabalatee uummanni miidhamaa jira. Kabajamoo daawwattoota OMN kun hangafoota oduuti. Oduu kanaaf kanneen biroo qopheessinee jirra. Akka itti aanutti simbiraan geenya. Asha marka fuudhee kabajamoo daawwattoota OMN oduu galgala kanaaf qopheeffanneen isinitti himaa oduu kan isinitti himaan sirrii sabaachi. Oduu keenya jalqabaatiin deetaa ministeera nagaa Itoophiyaa kan biraa biyyaa baqachuun isaa dhagahame. Deetaa ministeera nagaa Itoophiyaa fi miseensa bilisqinnaa kan ta'an obbo Siyyuum Masfiin mootummaan kiyya deeggaraa faannooti jechuun mana maree ministeerotaatti maqaa nadhahee cidhee biyyaa baqachuu isaa ibse. Bulchiinsa federaalizimii fi walitti bu'iinsa ta'uun ministeera nagaa keessatti hojjetaa kan ture obbo Siyyuum Masfiin walga'iif gara Keeniyaa imaluun achumaan gara Ameerikaa baqachuu isaatti dhagahame. Qondaalli bilisqinnaa olaanaan biyyaa baqachuu isaa dhagahame kun waggoota shanan darban waraana mootummaan bilisqinnaa adeemsisaa ture deeggaraa fi mootummaa bilisqinnaatiif nama hojjetaa ture ta'uu isaatti dubbatama. Obbo Siyyuum Masfiin biyyaa kan baqatan akka obbo Taayyee Dandaa mootummaa bilisqinnaa qeeqanii osoo hin taane mootummaan kiyya deeggaraa isaa ta'uu kiyya osoo na hin hubatin deeggaraa faannootii jedhee na himate. Kun ammoo nageenya kiyyaa fi kan maatii kiyyaatiif illee yaaddoodha jechuun biyyaa baqachuu isaa xalayaa barreessin ibseeti jira. Xalayaa guyyoota muraasa dura itti aanaa pirezidaantii paartii bilisqinnaa obbo Aadam Faaraaf barreessin deeggaraa faannootii jedhamuun koo nama qaanfachiisaa jedhe. Humnoota finxaaliyyii amaaraa deeggara jechuun mara marii ministeerotaatti na dhiyeessuun ilaalcha jibbaarraa maddeedhaan kan jedhu deetaa ministeera nagaa biyyaa baqate kun mirga socho'uu kootii kan daangessuu fi nageenya maatii kootiif yaaddoo kan ta'edha jedheeti jira. Obbo Siyyuum Masfiin kanaan dura gartuulee finxaaliyyii siyaasaa amaaraa deeggara jedhamuun qaamolee garaagaraan qeeqamaa tureeti jira. Oduu keenya itti aanuun godina Horroo Guduruu Wallaggaa Aanaa Guduruu Magaalaa Baroo keessatti Haliillaa Diroonii Har'a ganama raawwatame namoonni nagaa 8 ajjeefamuu fi kan madaa'anis jiraachuu maddeen himaniiti jirum. Har'a ganama Haliillaa xayyaaraan ammaleessa Aanaa Guduruu Magaalaa Baroo keessa taasifame namoonni nagaa qe'eessaaniitti ajjeefamaniiti jirum. Dirooniin gidduu kana marsaa turuu kan himan maddeen har'a ganama Haliillaa raawwachuu himaniiti jirum. Wal waraansa waraana mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo jidduutti adeemsifamaa jiruun godina Arsii Aanaalee Shirkaa fi Xiichoo gandoota garaagaraa keessatti miidhaan qabeenyaa fi lubbuu hawaasaa nagaa irra gahuu maddeen himaniiti jirum. Torbaan darbe keessa humni waraanaa mootummaa Aanaa Xiichoo ganda Soolee Caffaa buufatee jiru namoota nagaa shan ajjeesuun manneen 15 ni ol gubuu maddeen naannicha irraa OMN odeeffateeti jira. Humni waraanaa mootummaa mana barumsa sadarkaa tokkoffaa Soolee Waliyyee jedhamu keessa buufachuun qabata waraana bilisummaa Oromoo deeggartan jedhuun uummata miidhaa jira jedhan. Saanoo Bashiir, Hasan Hedoo fi Abdus Salaam Haajii
namota humna warana motummati najefa mankesa kanden makansane hinura kabedam Muhammad Haji Ware Sheikadi Sheikh Muhammad Badaso Abdullah Sheikh Muhammad Badaso Muhammad Ismo Jarra Astar kay tasfaye kidane hajole kadir qarshin gabo kadir qarshi husen kadir qarshi amino nure haji kannen jedaman namota mannisani rajya sabiyatin jalagu bate da jadan halumol fakkatuna na shirka gandota kawaji rabasa bidu bala hella tareta hella gallabe hella macam gallabe hulul gallabe amajafi ana robe dida amagala hinde tofina na wasalitim halella namota nagarat tiye fatiraya sabiyatin rawota majrachu gaba satrun kenya ni ada tamam oduma walqabaten godina shawalita ana ada barga ganda ilu chorsa ke setti umno ni motsumma dara ulfata umata nagar trawota jiraachu maddeni maneti jirom guya kale tsajachu mudde digdemi afur barakum ala mafi digdemi sadina mota sanbata grmafi addisu bakala jadaban jala manajirenya fi kabenya ko mon barpade sumaddeni maneti jirom obo addisu bakala jala manni yero lamma faf jala ko bachu maddeni maneti jirom na mota chala dani dasse kabadam dame bayi tolosa dame hejadaman jala re ota fi sangota wali galatina no hori afur ma samani tijrom darare ummat jarratra wata majrul fata to maddeni mani tijrom kabaja modawato to menno dunkenya kuma etiwet jira godena arsilita na graba sasa ke setti warani motuma kabata hidata warana blisuma war mawalin kabden jero ummata naga darra jiracho madden himan gando tabadiya ana graba sasa jala hijran ke setti ummani yakamle tire bame mani datti gura majra jirame gando ta cofra shashe cofra hollo kofi kenem bro ke setti kabenyo ummata warana motuma tini bidam barbadae manca kajuru mangudoni omn bil plan to bise himani jiro mi yadesan yasina sanaketan akka tanoti kndesi jiram Humnoni motumman bobba senegenya ummata igud iseni of ifu farnegenya ta ajiru jed umanguddon o imenne bilbilan dubbize motumman ummata naga hada o warana bilisumma urumota tunis fortu jechun darara jirachu manguddon kun himan kongel wagana miti rakonga alhamdulillah ka harke nama lutti ka dabe malika rabbi la lutti dufe miti arkwala rakko harke nama dina wasatinu motumma jala galani sine ummata akanjira negodu bua ofisi jedanya ummata burgulachu kana rakonjir Yero jiraattunni midhaan ala irraa sassaabataa jiran kanatti namoota mana hidhaatti guranii jiru jedhan ganda coofira shaashitti mana kudhanii wal gubanii namoota baay'ee hidhu jiraatan wayimmin bilbilan dubbisee hime haaluma wal fakkaatuun ganda coofira hulluuqqoottillee manneen torba ol waraanni mootummaa qabeenya qotee bultoonni keessaa qaban waliin gubee jira jedhu jiraattonni walumaa galatti manneen gara digdamaatti dhiyaatan waraana mootummaatiin qabeenya waliin gubame maatiin manni jalaa gubate rakkoof saaxilamaniiru jedhu Manen kanggo ba kito fido luko mana torba. Jofina sa si ammo gada mana kudani si sanut ni man. Torbe ira dabre jila, torbe ira dabre jila. Namo ta hidanis mana murti tili e sudi dani mirgi isani sarba majira jada me. Dimma kan irati bulca ana gada ba sasa ubu tari kulam ma bili bilan dubi suhu yero hiddu ya lus bili bilan ura hing kasan. Yo nura kasan ya da isani akuma argan nen isim birang genya. YouTube OMN subscribe goda. YouTube OMN akamin subscribe got. Tarkam fi wonar mangadi hordofa jel kab email ikabachu qabdu email ikabdu tana nemmo amu ma subscribe gochu dandes bilbila harka yokin computer akesenira subscribe gochu dandes jel kab youtube demtu omn jechu dan qube sadan qofa barresun jel kabdu battal ma omn jechu barresun okay jetanin omn ni walit batu youtube kenya fi video wan omn nagartu Ammas dakati bakka logo OMN agarsisu chukasa. Dabra ammo subscribe bakka jetu chukasa. Am hordofayo kin subscriber OMN taatan jechuda. Mallatto bilbila ammo tuka. Mallatto bilbila tukun Odesi Oromia Media Network. Waita tamsaw hubachisi yoki notificationin akka isim bragawuf isim fayyada. Asuma china mallatto join jetu chukasu dan misens OMN taun jiat dolara tokkorra egale OMN nif busu dandesu. Odeeffannoo wayitaa fi sirrii argachuudhaaf OMN hordofaa miidiyaa keessa waliin waan dhaabbattaniif yoomillee galanni keenya dachaadha OMN ijaa fi gurra ummataa. Godina qeellam wallaggaa aanaa daallee waa baraatti humnoonni mootummaa ilmaan keessattu miseensa waraana bilisummaa oromooti jechuun haadholii fi maanguddoota hidhuun darraa jiraachuun dhagahame barsiisaa shifarraa cindoo fi aadde yaadasee hordofaa ilma keessantu miseensa wabooti jechuun magaalaa qaaqee kaampii waraanaatti hidhamanii jiru jedhame waggaa lama dura maatii kana jala mana jireenyaa gubuun qabeenya guutuu barbadeessus jiraattonni himanii jiru wabii xilahuun bal'ina oduu kana akka itti aanutti isinitti himama.
Barsisa Shifarra Cindo waggoota lama dura mana jireenya isaanii aanaa daallee waa biraa gandame kidimbar jedhamutti argamu humnoonni mootummaa jalaa gubuun qabeenya isaanii barbadeessuu jiraattonni OMN itti himaniiru. Erga manni isaanii jalaa gubatee hojii idilee isaanii kan ta'e barsiisummaa irraa hari'atamuun waggoota lamaaf gara magaalaa Dambiddoollootti baqatanii fira bira jiraachaa turan. Turtii waggoota lamaa booda dhiyeenya kana barsiisummaatti deebi'uun magaalaa Qaaqeetti barsiisuu eegalanii jedhu. Guyyoota sadii dura jechuun mudde 22 bara 2023 tilmaamaan halkan naannoo sa'aatii 6 humnoonni mootummaa mana magaalaa Qaaqeetti kireeffatanii jiraatan seenuun haadha warraa isaanii adde yaadasee hordofaa qabanii hidhuu maddeen naannichaa OMN itti himnaan gabaasnee turre. Barsiisaa Shifarraa Cindoo yeroo haadha warraa isaanii kana qaban ganda baadiyyaa manni isaanii waggaa lama dura jalaa gubatee maatii waliin buna ga'e sassaabbachuu deemanii jedhan. Haati warraa isaanii qabamuu dhageenyaan dheengadda jechuun mudde 23 bara 2023 gaafachuuf kaambii waraanaa mootummaa kan magaalaa Qaaqeetti argamu yoo deeman isaaniin illee qabanii hidhuu maddeen OMN itti himaniiru. Yeroo jalqabaatiif haadha warraa isaanii qabanii turanii halkan gara mana isaan kireeffatanii jiranii deemanii qabuudhaan mana hidhaa gara kaampiitti geessanii achii booda barsiisaa Shifarraa kan jedhaman kunis deemanii haadha warraa isaanii dubbisuuf gara kaampii gaafa isaan deeman isaanis itti dabalanii hidhanii jiru. Barsiisaan kunii fi haati warraa isaanii ilma keessantu bosona jira jedhamuun manni jireenyaa isaanii jalaa gubachuun hojii idilee isaanii irraa hari'atamuun qabeenyi isaanii jalaa barbadaa'uun al shanii olimmoo hidhamaniiru jedhame. Oomishni bunaa isaan qaban sababa kanaan waggaa lamaa oliif kaloo keessatti jalaa manca'eeras jedhan jiraattonni. Ilmi isaanii miseensa waraana bilisummaa Oromoo ta'ullee maatii waliin walitti dhufeenya akka hin qabne maddeen himan jiru. Oromiyaa iddoowwan adda addaatti sababoota wal fakkaataan haadholiin maanguddoo doonii fi miseensonni maatii hidhamuu ajjeefamuu fi dararaan adda addaa irratti raawwachuu ragaawwan guyyaa guyyaan OMN argatu ni mul'isu. Oromiyaa godinaalee hedduu keessatti mootummaan Itoophiyaa dargaggoota hedduu dirqiin maatii jalaa baasee gara leenjii waraanaatti erga akka jiru maddeen OMN iddoo garaagaraa irraa himan. Oromiyaa bahaa godina Harargee bahaa fi lixaatti ijoollee umrii waggaa 18 gadii mootummaan humnaan maatii harkaa fuudhee gara leenjii waraanaatti erga akka jiran OMN maddeen irraa dhageetii jira. Godina Harargee bahaa bulchiinsa magaalaa Qobbo keessaa qorroo hedduu walitti qabanii gara mooraa leenjii waraanaa ergaa jiru jedhu madda achirraa OMN fi yaada kenne. Haaluma wal fakkaatuun godina Harargee lixaa fi godina Shawaa keessatti illee dargaggoota hiyyeessaa leenjii deemtuu jedhanii dirqiin gandoota baadiyyaa fi magaalaa keessa deemanii funaanaa jiraachuu ragaan OMN argate ni mul'isa. Godina Qeellem Wallaggaa keessatti sababa dhibee busaa hanqina nyaataa fi dhibeewwan biroo dabalatee uummanni miidhamaa jira. Akka viidiyoon aanaa gidaamii buufata fayyaa Kobor irraa ba'e kun mul'isutti daa'imman dabalatee dubartoonni dhibee busaa fi hanqina nyaataan miidhamanii jiraachuu ibsa. Daa'imni xiqqoon viidiyoo irraa argamu kun dhibee busaa gosa lamaa fi hanqina nyaataan miidhamee jiraachuu geesse fayyaa hima. Dhibeen kun dubartootaa fi daa'imman hedduminaan kan miidhaa jiru ta'utu himama. Buufataalee fayyaa sababa hanqina dhiyeessiin tajaajila barbaadamuu kennuun uummata baraaruuf rakkataati jiru. Akkasuma aanaa hawaa galaanitti dhibeen busaa fi gifiraa uummata miidhaa jiraachuu maddeen aanichaa OMN'tti himanii turanitti jiru. Buufataalee fayyaa fi hospitaalonni miidhaa dhibeewwan kun geessisaa jiru miidiyaatti akka hin himneef hin gabaasnellee humnoota mootummaatiin dhowwamu himan. Mucaan kun mucaa waggaa lamaadha gaafa ilaallu. Garuu akkasitti qaamaan mucaa waggaa tokkollee hin fakkaatu. Baay'ee hir'ina nyaataatiin uumameera. Isarratti dhibee busaa gosti lachiyyuu keessatti argameera. Kanaaf amma yaaliidhaaf irratti baay'ee ogeessonni fayyaa irratti hojjechaa jiru. Oduu keenya xumuraatiin mirgi namoomaa akka kabajamuuf falmaa kan turee fi qabsoo uummata Oromoo keessatti sochii bal'aa taasisaa kan ture obbo Iliyaas Abdallaa du'an addunyaa kanarraa boqote. Sochii ayyaam Oromoo Forest jalqabee sochii qabsoo Oromoon taasisaa ture keessatti qooda olaanaa fudhataa kan ture obbo Iliyaas Abdallaa dhukkuba isa mudatee wal'aa namaa erga ture booda muddee 24 bara 2023 biyya Ameerikaa keessatti boqote. Hundeeffama OMN keessatti shora olaanaa taphachuu isaa kan himamu obbo Iliyaas koree deeggarsa OMN ta'uunis waggootaaf hojjetaa turuu isaa seenaan isaa ragaa baha. Sirni awwaalchaa obbo Iliyaas Abdallaa kibxata boruu muddee 26 bara 2023 Minnesotaatti raawwatamuuf akka jedhu odeeffannoon OMN argate ni mul'isa. OMN du'an boqochaa obbo Iliyaas Abdallaatiif gaddatti dhagame ibsata maatii fi firoottan isaatiif jajjabina hawwa.
Tole kabajam tota dawo to Oromia Media Network kodung galgal kana kopi fane kana fakatum kopi le Oromia Media Network kafan etiufu kopi le Oromia Media Network mamma gadi sordofu YouTube channel Oromia Media Network subscribe kodam kopi le Oromia Media Network etiufu turci garin.